Sani surree godhadhee Dubaay keessa akkas dubrummaan ta'e dingiliin ta'e naa deebite akkas na barbaachisa. Eessaa fidure humna akkasii. Humna akkasii eessaa fidure. Warri bagan amaaramiin nagaa sii tettanii komentii kooftanii uftanii waatsaappii sagalee naa qabdan kun isin naguma gaa. አሁን የናፈቀኝ ያ ጋይስ የናፈቀኝ አሁን የመጣ የኦሮሞ ሙዚቃ አይታችኋል? በሱ ሱሪ ለብሼ ዱባይ ውስጥ እንደዚህ የሚጫወተው እንደ ድሮ ማለት ነው። እሱን የናፈቀኝ እርግፍ ብዬ ቁጭ ብዬላችኋለሁ ቢጃማ ጠልቅ አድርጌ። ስለዚህ ያ ማረሚቶ ሲነጋና ይኪው አሁን ሙጫሽ ከደቻርቲ ጋደራኬ በየቴኒ ፍቅሪ ኮባሂ ፍቅሪ ባይ ሂንሶዳቲን ገራኬሳ ባሂ ባይ በቃ ሲጌ ደደቤ ባሂ ባይ ቪዛን ኮቶን ጉበቲን ባሂ ባይ ነቱ ሲንጀደ ባሂ ባይ አናፊ አባይን ወሊን ጀዱ ቱረኒ ጀሪ ባባዳሶ ባይ ሲንጀደ አባን ባዳሶ ባይ ሲንጀተ ሃቲ ባዳሶ ባሂ ባይ ሶዳቲን ዱባይ ደቁ ያደ ባሂ ሙጫን እንድት በቃ ጉያሺ ማሌ ባቲሬ ሰዓቲ ሳመሌ እንኳን ጉያ ሰዓቲ ደቂቃሽ ማሌ ሙጫንን ባቱ ኦብሲ nama kee darbee si beeka waa'ee ulfa keessattummoo namni indeenye ati indeessu wuy ammayyuu indeenye faannaa siin jedhane akkatti ibiddi sitti qabatu indeenye maaliif ammayyuu harkistee deemtaadha warra kun egaa harkistee deemtaa warra jedhani xinnoo warra magaalaa miti warri magaalaallee xinnooshi jecha hin filatu siin jedhanillee warri akkana jechuma fayyadamu magaalaa miti egaa xiqqoo warra baadiyyaa fa'aa keessa ammayyuu garaa kana harkistee deemtaa siin jedhu. Warri bakka xinnooshi bakka muudiin galteeffachuu mataan lafan kaawwanne hatammayyuu siin jedhu. Egaa inni kaan immoo aizosh siin jedha abshir siin jedha inni kaan kanaafuu ulfi yeroo isaa fixani sa'aatii guyyaa isaa fixee yerooti jettu xinnoo turuu danda'a si dadhabsiisuu danda'a guyyaa xiqqoo sirratti dabalachuu danda'a baay'ee ji'a 11 fa'aa kan ulfa garaatti baatu jira ji'a 10 qulqulluu kan baatu jira kan immoo ji'a 9 if guyyaa 5 ji'a 9 keessa kan da'us jira. Na guyyaan shi dhuftummoo ulfi baay'ee namatti ulfaatti. Maayetti tigistii anamma kanii na hawwisiisee surreeffadhee durbummaan koo naa deebitee akka durii sanatti durbummaan isin deebiti yaa rabbi. Dhadhaan ibidda bu'eessaa deebi'a. Durbummaan koo naa deebitee Dubaay dhaqee sirba haaraa bahe tokkoon shimala qabadhee utaaluu fiiguu sanadha. Kana yaadaa jiru kanan barbaadaa jiru jette. Ishii habiibti maalati mucaa lafa keessee moo fiigdee deemte moo gamoofi mucaa ganaa guddisuu hin jira hayaati hin qalladda ganaa sirra dheerata Dubaay deemuun keenya dhagahe mucaa dahanii mucaa raasii kaanii deemuu qodaa wayisee ta'e amma akka haasaa keetti deessee deemuu barbaadde sirba haaraa baheen jette ammaati mucaa guddistu sirba dhibbaa oltu sii ba'a abshir gana sirba namni hima baasa artistoota keenya sirba haaraa baay'eetu sii ba'a. Indaa kanan jedhanii mucaa kee jabeeffattu malee hin deemin biyya Dubaay sana mucaa kee jabeeffattu malee moo mucaa furattee deemte ani beeku garuu yoo mucaa dhiistee deemta ta'e mucaa furattee deemte mucaa achi deemte mucaa guddisti moo hojjettiin isoo rakkoodha mucaa kamtu furattee deemti sila sitti deessee hin ta'u mucaa keessee deemuu faasofti eegan hin keessee deemta ta'e mucaa kee jabeeffadhu waan qoosaan hin jiru gaa mucaa irratti daldala yookaan hojii yoo ta'e yeroo kamuu dandeessa deemtee bara kamuu hojjechuu dandeessa garuu mucaa kee kun amma ishee fiqiree wucii bahee daraa keetti kadhattu kana jabeeffadhu guddisi xinnooshi yoo xiqqaate waggaa tokko yoo xinnaa dhaalata waggaa tokko harma hoosisi amma waggaa tokkotti guddifadhuuti isa booda hin beeku gaani yoon deemta ta'e hin jedhan yoon deemta ta'e hin qosta ta'e immoo yoo asumatti hafta ta'e immoo maashaallah dhatti dabaltee deessa iyyuuti waggaa kana tokko nuu deessaa lama nuu deessaa jechuudha lama komeediyaanii tokko nuu deessa kan bira dhiira
amma akka haasoftutti durbadha. Akka haasoftutti mucaan Tigist akka isheen haasoftutti durbadha. Maaliif fiqiree wucii jetteen. Bahii akka durbaatti haasa'arte akka dhiiraatti hin haasofne ka. Akka dhiiraatti bahii hin jenne. Fiqiree wuxaatoo jette dhiira. Amma garuu fiqiree wucii yelamman kushnoo wucii jettiin. Akka durbaatti itti haasofti. Kanaafuu yeroo dhufu immoo dhiira nu deessa waan ta'eef abshiree asitti hafta yoo ta'e. Garuu isa dabeessiin jedha dhugaa waaqa. Firees mucaa kee jabeeffadhu bannaati shuma biyya Arabaa ta'e hojjettee taa'uuna. Waan nan ati ciminni kee mana ijaarrattee taphaqa. Amma maayetti maqaan ishee hawwii diizaayinii yoo ilaaltanii biyya Arabaatii galaayyuu mana qabaannaan galaa mana bichaa qabaannaan galaayyuu jette. Humaan qabdaniyyuu yoo ta'e mana qofitti qabaannaan galaa haga bullee jiraachuu dandeessu. Akaayii nyaattanii jiraachuu dandeessu. Warri Itoophiyaa keessaa koo qallaalii jiraatu seetanii hin jiraatu akka ajaa'ibaatti. Diggisiin isaan hin hafu, jaarsummaan isaan hin hafu. Maaliin isaan hin hafu akka ajaa'ibaa jiraatuun uffatu hin nyaatu jetteedha. Isheen isa miidiyaarraa ilaalte abbaate. Isheen warra miidiyaarraa warra birrii qaban warra of agarsiisanii ilaalti. Isaan birrii qabuu fi of agarsiisu. Akka ebeluun sirbaan immoo morma nama jallisaa jedhani. Oromoon dhugaa dabala. Akka ebeluun fa'aa kunoo jaarsummaa warqii guuranii moobaayilii iPhone 17 guuranii birrii gundoorra naquu sargii akkanatti qopheessuu Itoophiyaan ni jiraachaa jirti. Humaa tokko ton guduunfatiin yoo galte abbaate jarri duruma sooressa jarri duruma birrii qabu. Innaa waanuma kamiifuu namni biyyaa ba'e silumayyuu waan biyyaa ba'eef kaayyoo qaba waan ta'eef waan ittiin jiraatu qabaachuu qabaan jedhaan. Amma ijoollee baay'een ani mana qabaa jedhan mana qabaa garuu yeroon galuu hojii akkamii hojjechuu hin danda'a birrii akkasiin qaba birrii hamma kanaan qaba birrii hamma kanaan maal banachuu hin danda'a warri jedhanii gaafatan jiru. Warri kun baay'ee gobazii dhugaa waaqa mana jireenyaa qabu okay bareeda mana jireenyaa kee keessa dhaqxee hin jiraatta. Mana kiraayii hin qabdu hin rakkattu. Achi yoo waan guyyaa guyyaadhaan gabii sii ta'u waan iddoo hojii dhaqxeetti boqattu galii kan sii ta'u immoo maallaqa qaba hojii akkamiin bana. Warra akkasii sirriirra jiru dhugaa waaqa. Warri garuu mana qofaa qabaannaan galii ishi maal nyaata namni sun. Dhuguma akka jedhamu akaayiin hin nyaatama. Yoo wal sossobuu ta'e malee yoo mooraalii yookaas haamilee walii kennuu ta'e malee akaayiin nyaatamee hin jiraatama. Guyyaatti tokko nyaattanii jiraattu jette. Guyyaatti tokko nyaatameellee hin jiraatamu. Maali beelaan dhumuu fi kanatti biyya Arabaa turtee dhufte. Gadhumaa deemuu fi Itoophiyaa galtee. Erga galtee maal fakkaatti erga galtee muka gogaa taate erga galtee saree fakkaatti akka jedhamuufi. Kanaafuu manallee qabaachuun hin barbaachisa. Galaniillee hojii hojjechuun illee hin barbaachisa bakka. Namni kan kunoo warri isin Itoophiyaan diggisanii jaarsummaa birrii guuranii makiinaa walii bitan jedhan hojjetanii kun akkanatti miidiyaarratti agarsiisu. Hojjetameetu malee wayi birriin kun eessaa dhufettu. Waaqa kee harceefi. Innaa warri qaban immoo duruu hinuma agarsiifatu. Sooressa jechuudha. Inni hin qabne immoo waluma beekna akkuma hin qabnetti okatee jiraata. Kanaafiyyuu eessaa keen eessa seenan isiniin jedha. Isin yoo waan isin gargaare mana yoo qabaattan baay'ee bareeda. Mana erga qabaattan immoo wagguma tokkotti dabaltanii hojjettan birrii isaatiin dhuftanii hojii banattu. Birrii sana walitti qabattanii birrii hojiiti. Galtanii ittiin waa banattu waan ta'e waan ittiin sochootan ofii keessan iddoo holmaa keessanii ittiin of biizii gootan sammuu keessan yeroo sa'aatii keessan itti dabarsitan. Lammata immoo galii isinii ta'u guyyaa guyyaatti galii yookaan ji'aatti galii isinii ta'u ittiin deddeebitanii jireenya keessan fooyyeffattan ittiin waan hundumaa baasii keessan danda'attan isinii ta'a jechuudha. Malee namni galee mana qabaa jedhee mana keessaa maal fuudha mana kee diriirfatee taa'ee maal godha manatti bichaa galee maal godha hojiin hojjetu taanaan waan nani hojii hojjechuudha. Mana kiraayii keessa taa'u namni hojii qabaannaan boqonnaa qaba bara. Maamma uummanni biyya kanaatti akka ilaallaman makiraayitti gala.
Mana kiraa itti gala garuu uffataa hidhee waan isaan uffatanii waan isaan kaawwatan mana kiraa itti galu garuu zannaacin akka isaanii hin jiru warri hojii qaban. Maal agartu miti waan isaan uffatan uffata isaan uffatan dhugaa waaqa. Maraxanii huddii kwaalitii uffatu. Anuna dhiba yeroo tokko. Indee hojii isaan hojjetan akkas garuu uffanni kun birriin isaa amma kana kopheen kun birriin isaa amma akkamitti jedheen na yaada dhugaan sin hin jaa namoota tokko nama hin beeku galii isaanii yookaas mindaa isaanii warra hin beeku jechuudha. Innaa akkasin sin hin jedhanii wayisi waan isin gargaaru. Namni akkuma hubatteetti yaada namaa qooda namni kamuu perfectii miti. There is no one is perfect. Garuu hammuma hubatee isinii qoodaan siniin jedha.